Busxilibsi busxilibsi haaratee na uffadhee dhufe. Maaltu dhufa? Haadha seera busxilimsii. Ee Mee akkana godhu. Akka sirbu bakka sirbu san hin geenne dhagaa kaasaa qofa. Har'a guyyaa gisee ati jooyin gootu san Amaara tokko hojii taphanne. Akkana goote akka waraabsaa. Beerri Amaaraatu miira keessa galtee. Ridwaan Adam Shee Abdalla ilma akaakayyuun sheekaa akkam Weetiin bar fayyadu. qoma akkasii san baasa jedhee ka'eetiin jira paastaa ta'ee achi keessaa bade ba. Qoma baasuu dadhabe. In sirbu ka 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 Isaaq Zeenuun sirba ka Reedii sirbuu dadhabe guyyaa tokko wal bira ta'anii. Isaaq siksibaakii qubaan baase bar harka isaa laalime xiqqishuu takka qubbiin isaa kun quban qabu. Hagaanuma achi Abduu qubni Seen bar isaa siddisbaakii baasa jedheetiin inshaalla dhoqqee dalarraan darban ta'e. Badha. Miskintichi achi sibiila harkisaa oolee achii galee ruuzii qaxa ruuzii qaxaqqatee rafa. Waan baatii jaanarraa kafalimee qabbana keessa dalaga. Beena nuuyyuu dalaguu ennaa nuu waliin deem bakka kenna san. Ati feen Wallaahi sibiilaan kaasu argitaa naa waliin seeni. Ati feen Sibiila kaasuu fedhaan. Ati feen Anaan makii. Sibiila ati kaaftu abbaa lama hin kaasan dachaa sadi. Wallaan kaaftu. Gaafa haati seenaa kun ogarraa kana na seensistee baate beerri arabaatu na maalalte wallaa akkasi barqoomni kun na badhatee baraan. Jalaanoo Ani maal si wani badhe? kana beeka gizee sibiila lafa ol fuudhanii ani wannoon beekaa miti asii dhaqee irree kan ofirraa fixa jedhee gizee asii sibiila kana lafa ol badhadhu beerri arabaatu laal ijuma kan akkana na dhaabanii na laalan. Hayyee ka gubbaa sibiilaan baafte ka jalaa hoo maaliin baafte? Rakka rakkoon shamarranii amma ka jalaa kana baasu gaafadhu yaa jiran. Warri hudduu lummuxii akkamitti haa baasu? Ka jalaa yeroo baay'ee wannoo gizee taa'anii jedhan istaayilii ittiin taa'antu jira gizee taa'anii akkana lafa walitti qabatanii taa'u osoo hin taane xiqqoo si Dhaggeeffadha akkanatti dhaggeeffadha warri xaawulaan xaawulochi akkana warri taa'uu qaban akkami duubatti badhee xiqqoo si duubatti akkanatti. Badhee kaayanii taa'uu qabanii Eh, duuda dabsanii. eh. Guutuun isii kun hamoota as jala jirtu dabde bakka ta'e bakka ciiftu kaatee dabaa jirtu. Mee warri dabdanii taa'aa jirtan akka maatii waaxee jirtan kanatti warri rabbi isiniif beeku lakkoofsa tokko barreessa. Warri bakka ta'e ta'e jijjiirattanii hunduu dabsanii taa'aa jirtan lakkoofsa tokko barreessa. Barreessaan sodaatina kunoo. Ee balaan buute akka jiru naafi Roomaan. Iliyaas maa dabsitanii hunduu guddaa baasu barbaada. Taa'anii hirriba irraa hundi keessanuu. Amiiraa, Jimmittii koo, Sabboontuu, Oromoo too, my love. Ammallee gizee taa'an teettanii jettan lukatee san akkana wal jala butadhaati akkanatti akka jaartiin pirezidaantii Maammee gaafa tikisiingii pirezidaantii Maammeen godhu teettu sanitti akkanatti teettan gizee Luka teettan. baafanii Ee ammallee warri jaartii jaartii qabu yoo jaarta kanaan garagalchee gubbaarra bahe hudduu baasaa jedha itti yoo gabbu'e. Dhugaadha. Laa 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 akkasitti hin baasu. Akkasitti. Taa'i namicha kana karaa akkana na haasofsiftee namichi qoraan azaabaa na godhe. Karaa karaa kana na haasofsiisee namichi qoraan azaabaa na godhe. Wallaahi waan kingoon naa barreesse qoy si ergaa wallaahi qoy waan inni naan jedhe keessaan sitti himaa qoy. Yoom Laali misenjera koomentii jala jira. keessaan naa barreesse qoy si ergaa. As jalaati dhaggeeffataara. Ee Maal godha inni bakka hin deemee hin dalagatu? Ergi ka. Barumsarra jira miira keessaa ba'a. Warri dabbaan qabne haa baasu. Warri saree jedhiin. Akka inni siin jedhe sun sirrii jire. Ee wallaahi sirriidha. Safuudha jetti Oromoon akkamitti barsiifna re? Barumsi safuu qabu amma nuti waa'ee warra xaawulaa barsiisaa jirra malee safuu cabsaa hin jirru. Teacher. Barumsi safuu qabu. Asli rakkate osoo fudhate. Wallaahi anammoo ijoollee barsiisuudha garuu wallaaltonni tokko tokko Ambar uummanni keenya safuu ka jedhamu doktorri gisee jaartii deessisu gisee jechuudha ga'e mucattiisuu tanaan jedha. Yoo na jaalattan akka Oromootiin na jaaladha maal gootan gara gosaa fiiddan inshallah. Ayyaa qaba uummanni sila. Gosti ta'e badiidhaan jedhu isheetichi dhiyootan. Badiidhaan jennee bar gosti danteellee isa himanna jechuudha gahee waa gosa badduullee miti waa maatii badaa irraallee hin baane gisee duuba kee qoradhe. Maaluma godhuuf duuba kan koo qoratan? Wanni qoratanii maal inni inshallah maal barbaaduuf duuba kiyya qoratan? Na ajaa'ibaa bar. Si fuudhuufi kaa saayimannaa dhaate dhugu. Wannummaa isaan achi taranii zarii tiyya qoratanii maali? Shari'aa tamtu zarii isii qoradhaa jedhe. Saayimannaa ati dhuguma saayimannaadha. Wallaa saayimannaa miti, garuu saayimannaan ollaa kenna malee. Gosa tami ati? Maal rakkatte ati? Qaraayyoo akkana gosa tiyya barbaaduudhaaf halkanii guyyaa jooraadha uummanni jooraan kun. Dhiisi abboo aboru shayini bira gosa teetiin daawwaa godhu gosa tami himadhu. Naani madhu. Sheedama. No, no. Eenyu dhee warra dheedhii nyaatu sani maal gardee garjeedha. Garjeenni dheedhii nyaata. Amma shamarran garjeetta mataa. Taasamanyeedha, taasamanyeedha dheedhii nyaan warra dheedhii nyaatu taasamanye. Qoreedha. Gara citteen hayaatu gosumatti himadhu bakka an heexosa. Heexosni gara keenyallee jira bar, gara kokkossaa, gara kokkossaa jira heexosni. Bar dhosseerra taa'ee waggaa meeqa taa'ee dhiyoo tana baasee bara akkamitti akka himen beekani. Doodaa. Badiidha jedhaa jira kun warri haadha abbaa kee beeku. Wallaahi badii miti, rabbi kakadhe. An badillee miti. Saayimannaa dhallee miti. Akka isin jettan adamoonyee dhallee miti, heexosallee miti. Wallaahi. Allujaanallee miti. Miti bakka miti Idris niqniq. How are you? አስልፈስ። እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ። አንተ small small baby baby. እኔ Waan hojii. You small Bareedaa bara. Me. Abbakarri gosa keessa abbakarri baay'ee bareeda. Abbakarri warra qamara eenyuti? Warra qamara eenyuti abbakarri? Abbakarri Omar Suleiman.